ፖሊስ በላዋ ላይ ያወረደው እውነቱ ሊታወቅበት ሲል ብር እየከፈለ ለፖሊሶቹም ብር ከፍሎ ነው ያነው ሁሉ ፖሊስ ስለዋ ላይ ያወረደው ማለት ነው። ሰይድ ሰይድ። ስለዚህ አሁን አንቺም ይሄንን ብር የሰጠች ለእኔ እንድትከፊ ነው። ሰዎቹም እንዳይገኙበት ሴትዮዋም ጠፋች፣ ሰላም አስጠፋች እያለ ሲቦተልክ የነበረው ራሱ ሚስጥሩን የሚደብቀው በዚህ ብር ነው፣ በዚህ ወረቀት። እኔ ይህንን 1 ሚሊዮን ብር ሀያቲ ራሴ ብሩን ሰርቼ አገኘዋለሁ። ጓደኛዬን እማ ለዚህ ወረቀት ብር አልሸጥም። ከዚህ በኋላ አንቺም ሰይድም አሁን ይህን ሚስጥር ድንገት እኔ ደብቄላቸው ሰይድ እና ሱመያ ቢታረቁ እንደው ለእውነት አስበሽ ለእነሱ አስበሽ ነው ብዬ ሀዋ ማሊ ርቃፉቴን አላቶ 1 ሚሊዮን ነው እኮ 1 ሚሊዮን። በእናትሽ የኔ ስጪ። 1 ሚሊዮን ካለ እኔ ሩጬ ወደ ኢትዮጵያ ይገባል። አንቺ ራሱ ወደ ኢትዮጵያ አይገባም እንዴ? ማንፉረን እርካ ማንፉረን አው ኦቶነቴ ቀለም ጎደኛ አጣ። ከባድ ከባድ ጦርነት ተነሳ ዛሬ። እውነቴን ነው። ቶናቲ ነው ፉደ ፉደን ፊጋ nan gugusaa achi keessa dhaabbadhu urkaan ba'aa fiigee akkin jedhe fatanaanni har'a hawwaa irratti raawwate Sa'idoonii fatanaanni har'a hawwaadhaaf dhiyeesse jechuudha allaammattee jirti. Dhugaa irkaa baatee jirta ሀዋ እዳ አንቺ ጥሩ ሰው ነሽ እንዴ? በጣም እወዳለሁ። ከዛሬ ጀምሮ ሀዋ ኪንግ ኪንግ ሀዋ፣ እውነቴን ነው ኪንግ። ከዛሬ ጀምሮ ለምንድን ነው እንዴት ብዬ ብሩን አልፈልግም እኔ ሂሪያ ፈልጋለሁ እያለ ነው እኮ። ብር 1 miliyoona 1 hin barbaadu, hiriyaa kiyya naa wayyaa, Sumayyaan nama bareedduudha, Sumayyaan nama gaariidha jette። እውነቴን ነው እኮ። አንቺ ሄዳ ani beektaa yeroon ta'e yaadu moortuu wayinatti fakkaatti, moortuu wayinatti fakkaatte. Edaa jarri bar walirra gorti, warri soddaa kun beektaa du'aaf walirraa laattu bar. Jarri amma tuktukima kanarraayyuu ilaalame akka isaatti wajjin taphatan, akka isaatti wal kabajan, guddaas xiqqaas kan isaan kabajan akkasi bar. Isaan kunoo waan hiccitii kana hin qabatu, dabarsanii du'aaf waliin kennanii jechuudha. Otoo nuyi dur furan otoo naati fudhee gaa dhosse hiccitii weera balaachoo otoo naati fudhee dhosse hiccitii dhossuudhaaf fudhee gaadillee sila kabbaad azaanamee biyya na yaaddu iyyaa jira. Akkin jedhe hawaan egaa Sa'idoon fatanaa kana fidee fi dhugaa jechuu dhugaa dubbachuu fi nan qoose dabartee jirti dhugaa rabbii. Baay'ee tokko dabartee jirti, baay'ee tokko na gammachiiste, baay'ee tokko natti tolte. Sa'idoon piraankii godhe malee dhugaa miti. Sumayyaa nan jaaladha, Sumayyaa akkasii, Sumayyaa akkasii jedhaniitu boo'u. Sumayyaadhaaf mee akkuma seeni waan gaarii yaaddu ni ilaalaa jedhee. Dhugaa rabbii Sumayyaan iyyuu gaafa amma viidiyoo kana argitu hin gammaddi, ittillee tolaa jechuudha dhugaa. Hiriyaa jechuun akkasidha dhugaa rabbii. Hiriyaan bara si'anaa osoo beektanii dabarsee wal kennaa bare, dabarsee baqa wal kennaa malee hiccitii akkasiyyuu hagana ga'uyyuu waliin dhossu jechuudha. Isheen garuu dhugaa rabbii Saayidootti illee dubbadhu garuu birri keessin fudhadhu jetteen. Daa'ima keetiif waa ittiin bibbiti birrii kanaa jette dhugaa rabbii. Haa galatoomtu. Hiriyaa jechuun akkasii dhugaa, jarra akkasii duratti wal bukkee dhaabbatu, akkasirrattitu walirra goru jechuudha. Saayidoo yaadni dhiyeessee fi sobuu anaa fi Sumayyaa walitti araarsuun barbaadanii, anaaf Sumayyaa walitti deebisuun barbaadanii, akkanaaf Sumayyaan gargar baanu barbaadu waan ta'eef fedheetu mucayyoo sana fidee, mucayyoon haadha mucaa miti, fideetu ittiin mari'ateetu yaada kana fidee fi bakka akkas akkasitti ittaasa yerootti hawaan dhuftu jedhanii gorsee karaa marra'ee jechuudha biraa deeme jechuudha akkuma isin argitan viidiyoo keessatti. Kanaaf jennaani ani hedduu tokko naaf taatee jirti hawwaani. Maaliif jennaani hin beektu kaa yeroo ammaa kana abbaaf ilmoon wal ganaatu, isin immoo hiriyaanii biyya tokko wajjin dhalatanii guddattanii kana si yaadde jettanii teessu dhugaa rabbii. Ani hedduu tokko yaadii isaa ijoollee hedduu nuti tole yaada kana fiduunsaa. Maaliif jennaani yaada kana fidee qopheessee kana uumee awwaaratti dalaguun isaayyuu waan bareedaadha jechuudha. Akkuma beekamu inni Sayidoonii haadha mucayyoo mucaarraa dhashee sana hin beeka, garuu ishee miidiyaa irratti hin fidatu, du'ee badeeyyuu maaliif kan koomiti jedheera waan ta'eef miidiyaa irra hin fiduu jechuudha, hin fidu jedhe waan ta'eef. Amma wanta ishee mucayyoo kana miidiyaa irra fideefiyyuu sababii hawwaa fattanuuf. Salaamin utuu fattante ta'e salaamittiin hin fudhatti Sayidoo. Dhugaa salaamii fiduu dhiifte aantee dhugaan fudhatti isheenoo. Wanta fudhatti salaamiin. Isheen kalaafattuu wayii fakkaatti salaamiin gaafa laalamu. Gabagabamtuu wayii fakkaatti. Hin fudhatti, hin fudhatti, dhugaa fudhatti. Kun hin fudhattu dhugaa. Abshaaleedha bar. Abshaalee. Bar namni qallaa hin danda'amu. Abshaaleedha bar kun dhugaa. Fudhadhu jettee. Kan ammoo barbaadde mucaa keetii ittiin waa godhiifi ani garuu hin dubbadhu. Soddaa isaa qaanfate kaa. Nullee homaan jennu soddaa isaa qaanfate. Garuu nurrayyuu immoo soddaa isaatu iyyuu dhugaa iccitii dhossaatuma ta'e iyyuu jechuudha. Kana qaanfate. Sa'idoon hin himu, Sa'idoon hin dubbatu, Sa'idoon otuma dhugaa ta'e iyyuu fideen dubbatu. Numa kaade akkuma ta'eenitti ta'eedhuma kaadee mucaa wannoo godhatee fidaa malee Sumayyaatti mul'ate ijoollee isaa akkuma ta'initti arga yookaan kasaseellee arga malee otuu deebadee gara miidiyaatti hin fidu jechuudha. Maaliif kanumti inni biyyaa bahee dhufeefu kana ashaguufi kana dhossuuf iyyuu ximbiriiree dhufe ammallee achi keessa taa'ara farra balleessaa rangaluunni galii Sa'ido maal hojjettaa achi keessa? Jaartoliin lammanuu biyyarti ati achi keessa maal fuuta? Dhabdee miti mucaa amma wana mucaa barbaadda? Gali deemi. Jaartoliin lama taate si eegaalte ayyuun achi maraatte qoonqonnaa ajjeese Iyyaasuun birrii natti hin kennu jetti isheen gali. Gali dhabdee miti kalaas maal hojjettaa achi keessa gali biyya keetti deebi'i. Maal hojjettaa achi keessa maal fuuchaa wirtaa milissaar taa'i. An shakke milissaara Sa'idoon kun danda'amu. Milissuutti dubbii. Ijoolleen waa malee hin didne. Hin didde ka hawwaan amma hawwaadhaan maal jetta gaa? Hawwaan nama gaarii ta'uu ishee. Dubartii riyaa ishee dabarsitee hin kennine ta'uu ishee barte miti. Amma kaa akka maal jetta gaa? Amma maal jetta dhugaa? Hawwaan nagarra miti ani fudhate isee bara. Fudhatte mana eegaa ture. Isheen garuu hin fudhadhu jettee didde. Akka Dhugumatti hawwaan nama gaariidha. Aan akka kootti gaariidha jedhee fudhadha. Hiriyaan dabarsitee wal hin laanne hiriyaa akkasiiti. Hiriyaa akkasii Rabbi isiniif haa kennu. Hunda keessaniyyuu isiniin jechuun barbaada. Otoo naate akkuma isinitti hime fudheennas biyya gala maali? Itoophiyaa gala abboo. Fudhee $1,000 waggaa meeqatti fiduu hin dadhabe $1,000 waggaa 7 taa'ee $1,000 fiduu dadhabe abbaa kee. Fuddeen culubbaan nan badaa wajjin dhaabbadha. Ijoollee isaa akkuma ta'initti arga yookaan kasaseellee arga malee otuu deebadee gara miidiyaatti hin fidu jechuudha. Abbaa kiyyaallee ta'uu dhugaa Rabbi. Wayyaa goota dhugaa. Baguma si qabaadde Sumayyaan dhugaa leencota akka keessanii kana of biraa qabdi Sumayyaan dhugaa Rabbi. Otuun isii kan furan dhugaa tokko kootii jechuudha akka kiyyatti isin hin hassaabne isin fudhattettanii. Isin hawwaan hin fudhattettan hassaabne mee eenyu tassaaba? Ani fudhatteen see wallaahi fudhatteen see $1,000 naayi. $1,000 qabaatti maal hojjetti Yamanii keessaan galtu dhugaa sila maatii see abbaa see firoota see dhattee dubbifte $1,000 qabaatti hin galtu. Maal jetta namni doolaara birrii Itoophiyaa 1,000 1,000,000 qabu maal hojjeta? Namni tokko naan gala sila hin qalladeen dhugaan seenaa isin kofalchiisuma kan jedhe dhugaa seenaa hin furannan jedhina. Akka namaa gareedhaan isin kofalchiisuma akkasii.